Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan daawwattoota keenya, nagaa fayyaa isiniin jechaa. Arraan tana gaa mee YouTube asirratti agartan kana subscribeiin isaa xiqqaadha, akkuma ilaaltanii agartan kana. Subscribeiin namoota biraa ni beektan, warra beekamtii hin qabne, warra waan takka hojiin isaa fakkeenyaaf bu'aa hin qabne takkaa'u follow gootanii yookaan subscribe gootanii ni guddiftan, waan san ni hordoftan jedhee deemtanii hordoftan. Garuu immoo namni YouTube kana arraan tana subscribe godhaaf isiniin jennu kun abbaa majliisaa Saamaraatu Fuwaat kan ta'e Sheekh Adam Ahmad. Kanaafuu subscribeiin isaa xiqqa jira gaa'ii darsii barnoota matnoota jechuudha. Asirratti isinii maxxansine. Matnoota wanni illee usula irraa kaasee hanga tafsiiraatti as jalaan argatta YouTube kana galaa. Kanaafuu subscribe, like, share godhuudhaan YouTube kana haa guddifnuun isiniin ja'a. YouTubeni kun akkuma ilaaltanii agartan follown isaa yeroo ammaa kana subscribeiin isaa xiqqaadha. Akkuma isin ilaaltanii asirratti agartan kana asirratti subscribeiin isaa xiqqaadha. Isiniif maxxansine. Warri Facebook irratti isinii maxxansinus Facebook irraa maqaa kana akkuma inni jiruun dubbifattanii post godhuu qabdan jechaadha. Isinilleen copy godhatanii post godhuu qabdan jechaadha. Warri isin bira ga'e jechuudha. Warri YouTube irraa isinii maxxansinus akkasumatti subscribe godhaan isinii jenna. Kanaafuu barnoota amantaatu asirraan isinii dabraa, barnoota matnoota bakkuma teessanii jechuudha. Hordofuu dandeessan, moobaayila keessan irraan hordofuu dandeessan. Kanaafuu subscribe goonee YouTube kana haa guddifnu. Ulamaa irraa hangi kun hin tolu. Ulamaa keenya bakka jirtutti jajjabeessuu qabna. Hordofuu qabna. YouTube isaanii subscribe godhuudhaanis, like, share godhuudhaanis jajjabeessuu qabna. Akkasuma akka warri bira jirus, qaamaan bira jirus, ulamaa gargaarree jajjabeessuu qabnaan isiniin jaa. Warri calmattanii viidiyoo kana ilaaltanii bira kuttan ammoo waan biraatu bira kuttan ni beekna. Like, share gootanii bira kuttan waan isin bu'aarsaa. Garuu immoo kun waan isin barsiisaati. Barnoota malee kan namni jabeessuu qabu waan koflaa fi waan hordofuu fi jabeessuus hin qabnu. Kanaafuu Facebook irraan isin maxxansinaa, subscribe, like, share godhan isiniin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.